Harka fuunee daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii sagantaa keenya gaaddisa raabaadorii irraa qabannee dhiyaanneerra. Sagantaa keenya irraa keessatti keessummoota hangafoota ta'an lama qabna. Tokko akkuma hundi keessanuu beektanii keessummoota keenyaa tokko Profeesar Muhammad Hassani ogeessa seenaa yeroo dheeraaf beektan. Akkasumas Profeesar Muhammad Abbaa Jabal Xaayiroos keessummaa keenya irraati. Jara kana lachuu wajjin ta'uudhaan sagantaa keenya gaaddisa raabaadorii irraa qabannee dhiyaanne. Sagantaa kana keessatti waan warraaqsa bara 1974 irraa kaafnee dubbanna. Akkasumas haala arra keessa jirru ce'umsa keessa jirru kana keessatti waan 74 turee fi waan arra argaa jirru adda addaa kaafnee wal bira qabnee garaagarummaa fi wal fakkeenya isaa akka xiinxalamu ta'a ogeeyyii keenya wajjin jechuudha. Hanga maayyii sagantaa keenyaatti akka waliin turtan kabajaan isin afeerra. Keessummoota keenya maqaa moggoo qabanii Dr. Muhammad Lachuu, Profeesar Muhammad Abbaa Jabal Xaayiroo akkasumas Profeesar Muhammad Hassan baga nagaan dhuftani. Galatoom yaayya baga nagaan waydan. Hedduu galatoomi gama kiyyaanis. Hayyee ulfaadha. Tole sagantaa keenyatti seenuuf dura dursoo kalaallu waa'ee warraaqsa bara 1974 ka dargii aangootti fide san ilaalla. Warraaqsa saniif wanni hundee ta'ee sochii barattoonni waggoota hagoo san dursanii eegalan ka mareet laaraashuu jedhamu yookiin lafa qotataaf lafti qotataaf jechuudhaaf akka afaan keenyaatti yoon dogoggoruu baadhe. Sanii wal qabatee sochiin ka'e sun booda akkamitti humna dargiitiin akka butame dargiin sun maal ture eenyutu walitti gurmaa'e kan jedhurraa yoo eegalle gaarii natti fakkaata. Sochiin yeroo sana jalqabe akka warraaqsaatti booda galmaa'e seenaa keessatti sochii barattootaa ture jedhama. Kun akkamitti booda akkam dargii yookiin keessumattuu hooggansa Mangistuu Hayilamaariyaam akka aangootti fide. Dr. Muhammad Hassan mee dubbii kanarraa yoo nu ibsitan. Obbo Yaayyaatuun gaafii hedduu gaarii bal'oo yeroo yoo zaata akkanaa kennite ittiin oolaa. Ammoo gabaabsee an laal zamana san 69 irraa eegalee yuunivarsiitiin baruu ture Haile Sillaasee yuunivarsiitii yaaniini mareet laaraashuu reefu kanatti dubbatti sanitti amatu salfii bahaa turre guyyaa tokko ammallee yaadadha gaafaan qabamee tumamallee ni yaadadha ammoo mareet dubbiin mareet laaraashuu sun dubbii cimtu yuunivarsiitii keessatti karaa haay iskuulitti illee facaate irra guddaan namni kan hin beekne dhaadannoo san slogan land to the tiller eenyu kaasee irra guddaan namaa hin beeku. Dura yaada kana ka burqisiise nama lama tokko baarootumsaa yeroo san baarootumsaa 1965 Haile Sillaasee yuunivarsiitii pirezidaantii ture. Nama Oromootu paarlaamaa pirezidaantii paarlaamaa ture. Paarlaamaan land reformii dabarse jaaniiti World Bank IMF mootummaan Ameerikaa gamaa gamanaan pireejera cimaa mootummaa Haile Sillaasee irra kaanii land reformiin haa dabru jaanii eega qophaa'e booda warri baalabbaataa Haile Sillaaseen nootun dubbiin hin taatu jaanii sun hafnaan namni pirezidaantii paarlaamaa ture nama Oromooti. Isaa fi obbo Baarootumsaa Sikireetii wal arkanii haasawanii land reform land to the tiller mareet laaraashuu jedhu qabanneeti ijoollee yuunivarsiitii baafnee salfii eegalchiifna jaanii eegalan. Eega gaafa san eegalan hanqa mootummaan Haile Sillaasee kuftuttu 1974 ittuma deemaa ture jechuudha.
sunga akkasi kaatee ishuu dura ijoollee university achi booda ijoollee high schooliti babal'attee deemtee dammaqinsa xiqqaatu jira yeroo sanitti takka ta'in akka gaaritti yaadadhu egaan an graduate godhe booda ijoolleen Oromoo ta university jirtu if organize godhanii study circle dhaabbatanii haasa'uu turanu ishuu Oromoo tanarratti hanqa taateefuu namni keenya dammaqe jechuu barbaadeeti. Yooniin karaa jijjiirama 1974 dhufe sanitti asii dhufe laal dura astamaarotaa fi warra taaksii oofuutu February ammallee yaadadha waan dur irra katabe jecha February 1974 warri taaksii dalagaa dhaaban astamaaroonnis angaafa san astamaarin ture dalagaa dhaabanii guyyaa tokko magaalaa Finfinnee alachiin ture wanni sossoohaa hin jiru bara magaalaa san keessatti yeroo san Haile Sillaaseen rifateeti baaragee booda duraan banziilaatu ida'ame warra makiinaa qaburratti 50% all of a sudden ida'anii sanii jecha san duuba deebifnaa waan akkasii san ja'anii booda dubbii xiqqoo qabbaneessuu ilaalanii achi jijjiirama godhanii prime ministeriin duraan ture resign godhee booda Indaalkaachoo xaqlaa ministeera godhanii inni faataa sixun jedhe gizee nuu kennaa waan leewni qaceelchinaa waan akkanaa kana jedhe achi odoonuma deemtuu lafa jalatti warri dargii if qopheessanii dubbii sittin heddummeessu June 28 gruppiin dargiif hin jettu ta poolisa keessa militarii biraanchii adda addaa keessaa tabaatu lafa jalatti wali qabamanii if dhaabanii booda odoo mootummaa duraan jirtu Indaalkaachoo Mokonnon sultaana irraa kaasanii kabiraa prime minister godhanii achi booda isaan major force behind a power laal dhaadannoon dargiin itti kaate Itoophiyaatti kidam yaala minim dam tayyed 1974 akka laalcha kiyyatti waanin keessa ture jecha gara Oromootiin waan hedduu nama gammachiisaatu ture. Okay, sanattiin dhufna Professor. Okay. Ifama wajjiniin sagantaan keenya xiqqoo gabaabaadha dhugaadha wanti kun waan mata duree akka malee bal'aa fi serious ta'e yerootti dubbatnee yoo waliin gahuudhaaf ulfaataa ta'uu isin immoo nama qorannoo akka malee waan kanarratti geggeesse garuu gabaabsinee keessa bahuudhaaf mee gara Professor Muhammad Abbaa Jabalitti dhufa. Professor butamuu warraaqsa barattootaa kana akkamitti ilaaltu isin akkamitti barattoota irraa gara humna dargii kan amma Professor Muhammad Hassan warra wal harka keessaa babahe dargiin akkamitti akka ijaarame tuqaniiru harka dargii akkamitti bu'uu danda'e kan isin yoo nu ibsitan booda Professor Muhammad Hassan waan eegaltan kanatti naaf huftan. Galatoomii ayya durso Professor Muhammad Moggohii wajjin asirratti argamu hedduu irraa gammada. Professor Muhammad amata almost 30 wal beeyna hiiroo kiyya ikaanii kiyya hedduu irraa gammada. Well 1974 udu waraaqsin dhufin dura movementitu ture ani elementary school ture gaafas ijoollee ture garuu nima yaadadha waan tokko waan qaamaanillee akkuma ijoollummaatitti waan keessa baheef jechaadha amma waan keessa baheef guddina argaaf dhageettii irraa haasofna. Udu warraaqsi kun hin dhufini dura warraaqsi akkamitti dhalafame jechuuf warraaqsi kun udu dhufee Haile Sillaaseen hin garagalin dura maaltu ture waan jedhu laaluun xiqqoo barbaachisaadha. Udu Haile Sillaaseen hin kufin hedduu Qahaas University jedhama yoo sanii qadamaa Haile Sillaasee jedhama maqaan jijjiiramee booda Addis Ababa University ka ta'e kana sochii
barattootaatu ture keessaa waalalliin mokonninfaa ka ooftu yoo san maqaan isaa beekamaadha waalalliin booda irratti akkuma Hayilee Fidaafa akkuma Baaroo Tumsaafa maqaan isaa hedduu beekamaa ture hedduu Haayile Sillaaseen mormuu turanii gaafiin guddaan gaafii lafaa kana ture gara oliititti amma naannoo Amaaraa jennuun kanaaf Tigraay jennuun kana lafti abbaati dhaalchisuullee dandeetta. Oromiyaa fi gara gadaanu kana gara kibbaa kana lafti abbaatii miti irra jiraatta malee teetii miti dhaalchisuullee hin dandeettu. Absentee land owner warra Finfinneeta warra siifi lafallee waliin si bitan jechaadha lafa irruma galtaati. Namni garii waan kan akka gaarii hin galleefi yoo san warri oomishu warri waaqotu lafumatee irra ati qottee oomishtee abbaan lafaa dhufee qoodamaa irboo siisoo waan jedhaniin ture waan brutal system hedduu badaa tokko namni hedduu namni kaanshasii qabu namni namaa yaadu tokko itti dhagahamaa ijoolleen barattoonni yoo san university turan akka waalalliin fa'a barattoonni Oromoollee hedduu turanii waan kana dura dhaabatanii mormaniini san dura ammootu mangistuun waayifaa mootummaa garagalchuu yaalanii kummarri hin taane kummarri walitti daddabalamaa guddatee boodara Haayile Sillaaseen gaafa qaariyu wanni organize ta'e tokkollee hin turre waan militariin booda tamaariin organize hin taane nama hidhanii nama doorsisanii nama ajjeesanii karaarra ijoolleen duute yoo san hedduu turte pirezidantii associationii barattoota dabalatee achuma 6 kiiloo alatti ka ajjeesan. So dargii qofatu wattaaddara qofa ture ka ijaaramee akka institutioniititti dhaabbatee ture ka waan kana oofuu ture jara qofa ture waan qarree gahe waan sosso'ee kufuu gahe kana wattaaddarri dhufee qabatee Haayile Sillaasee illee buusanii Haayile Sillaaseen qarree irra ture yoo san namni itti ka'ee jira bakka cufa hiriiratu ture yaadadhaan magaalumaan itti dhaladhe diqqoo sanuu hiriira ture Haayile Sillaaseen akka bu'u antamitu ture sirbi barattoonni yoo san sirbitu magaalaa cufa akkana sirbitii tamaariin soo dargii wamareeqqisee bu'uu gahe kana dhuftee qabatte akkamitti dargiin xalaftee ka jedhu deebiin sani namni institutioniin tokkochi jiru ka organize ta'e dargii qofa ture ka sibiilallee qabu jara waan turaniif jarri dhufanii waan kana qabatanii booda akkamii wanni kun waan duraan itti ka'e fakkeenyaaf gaafii lafaafa deebisuu hanqatee akkamitti gara ibaa deeme ka jedhu booda maybe irra deebinee akkasitti dargiin waan kana fudhatte. Iddoo gaariidha. Profeesar Mahammad Abbaa Jabal Galatooma. Profeesar Mahammad Hassan gara keessanitti deebi'uudhaaf akkuma amma reefu Profeesar Mahammad Abbaa Jabal dubbatan wayita sanatti institutioniin jabaan yookiin paartiin siyaasaa cimaan aangoo qabachuu danda'u kan biraa hin turre dargiin akkanatti hiree sana argatee akka warraaqsa barattootaa butatee ittiin aangootti bahe kaasaniiru. Mee waan kana keessatti injifannoo jennee wanni ilaaluu dandeenyu akka Oromootti wanni reefuu naa eegaltan maal faa ta'uu danda'a? Maaltu achiif godhamee maaltu hanqate? Maaltu achiif godhamee namni keenya keessaa namni waa bare walitti dhufuu eegalan. Walitti dhufuu qofa kan hin ta'in afaan Amaaraatiin yeroo san afaan Oromootiin barreessuun hin danda'amtu ture. Afaan Amaaraatiin gaazexaa irratti amma deebisanii katabuu turan namni keenya waan dubbii lafaa tana waan miidhaa ummata keenya irra gahe kana qofa kan hin ta'in kan namuu yaadachuu barbaachisu maqaa Jeneraal Taaddasa Birruu jedhaniin namni hin beekne hin jiru inni Haayile Sillaaseen umrii mana hidhaa itti faradeeti booda qabanii karaa Hararkaana galamsoo geessan laal 1974 yogguu dargiin dhuftee qabattu juun keessa dhufan siin je'ee gaafa teknikaali kan isaan wanta godhani Jullaay keessa inni mana hidhaa san cabsee Finfinnee galee deebi'ee Finfinnee dhufee warri lafa jalaan quba qabu excitement
ajaa'ibaati inni deebi'ee inni Jeneraal Taaddasee Birruu duruun nama hiiroo ta'e nama really dhugumatti namni keenya hedduun kan beekan excitement uume jechuudha. Tanaafi dargiin yogguu san ammaalaajii erganii akka gaariitti dubbiin tun isinii galtuun barbaada. Manguddoo erganiiti Minister of Interior akka taatu barbaannaa jaanii Jeneraal Taaddasee Birruu gaafatan. And dargiin Minister of Interior nan gootu je'ee jalaa dide akkasumatti naa qabadhu booda itti si deebi'a. Tana qofa kan hin tahin jijjiiramni sun nama keenya alaa galche akka fakkii Hayilee Fidaa yeroo dheeraa biyya alaa ture nama biraatis nama keenya hedduu alaa gale at least excitementiin among the youth magaalaa keessatti jiraachuu turan jechuu akkuma reefu duraan siin jeetti Elemoo Qilxuu riphee lola abaa'oo taraa duraati fuudheeti gaara galee carcar xirroo bakka jaanitti galee duruun qabsoo eegale laal reefo akkaan siin jeetti Itoophiyaa tikdam dhaadannoon isaanii Itoophiyaa tikdam yaalaminim dam ja'an Jullaay keessatti odoon jiini Jullaayin dhumin Fatnoo Diraash kum tokkotti erganii Elemoo Qilxuutii fi saayibboon isaa cufaahuu marsanii nama cufaahuu achi fixan jechuu. Tana maaliif hin dubbii heddummeessiseetan dargiin Itoophiyaa tikdam yaalaminim dame guyyaan dhiiga ummata isaanii baanan malee dhiiga Oromootii miti. Dhiiga Oromoo facaasuun eegalan jechuu barbaadeeti. Yeroo san warri dargii keessaa mangistuun faan finoota kaartaan qaban waan afaan Amaaraatti finoota kaartaa jedhaniin kanan qaban road mapping qaban eenyuutu san isaanii kenne Hayilee Fidaa faa alaagal Hayileen faan abaacaa waan socialism mangistuu kabarsiise is Hayilee faa baarotumsaa fa'aa ture gartee nama hedduu ture warra abaa'oo dhaabee keessa nama hedduu ture jara kana ifi qabeeti hanqa isaan ciman akka dubbiin tun nama keenya cufaa agaltuun barbaada jara kana ifi qabeeti akka isaan ciman godhee odoon hin turin takka taa hedduu na rifachiifte ana yogguu san zamacharraan ture April 1975 keessa Jeneraal Taaddasee Birruu fi Koloneel Haayiluu Raggaasaa nama ja'anii nama biraatii wajji karaa Shawaa kana keessatti bahanii qabsoo sibiilaa eegalan. Dargiin maallaqa facaaseeti bakka isaan jiran namni himee maallaqa nama bituun yoggayyuu laaftu booda dhaqanii marsanii Jeneraal Taaddasee Birruutii fi Koloneel Haayiluu Raggaasaa qabanii military firdibete dhaabanii za'aa sadii keessatti du'a itti faradanii achitti rashananii achirraa firdibeetii keessaa baasaniiti rashananii achitti awwaalan. Arrallee Jeneraal Taaddasee Birruun bakka inni itti awwaalaman beeku jechuu. Laal warra Itoophiyaa tikdam yaalaminim dam je'eetu dhiiga Oromoo facaasuun nama keenya ka beekame ka dhagahamu balleessuun hin turre odoon hin turin Naaroo nationalism xabbaab behertenyaa dura ka eegale dargi xabbaab behertenyaa yogguu jaan eenyu seeti nama keenya nama Oromooti kan dura taargeet godhan nama Oromoo hawaa bare cufaahuu taargeet godhanii keessaahu warra alaagale warra akka baarootu akka Hayilee Fidaa faa khabiraa hedduu dura in fact kan ajjeesan paalasa dhufee paalasa irraa nama bahu kan ajjeesan nama meesoon keessatti very important ka ta'e ka saahiba Hayilee Fidaa ka isaa wajji alaagale ka isaa wajji kitaaba hirmaata dubbii afaan Oromoo ka katabe Abdullahi Yusuf dirree aditti ajjeesan achitti magaalaa Finfinnee keessatti
yogguu ajjeesa maal jedhan seeta kabiraatiifis barnoota isaanii haa ta'u mataa gaccabsuu barbaadanii jechuu barbaadeeti booda Hailee Fidaatiifis Hailees yuus godhanii booda mangisuma ajajee ka ajjeesise laal gaariidha dubbiin heddummeessu nama mootummaa Habashaa sarbii godhe goobanarraa eegalee cufa hanqa ammatti tokko kana jaarraa bahen jiru ni balleeysan duraan meeshaa si godhataniiti eega gaciman booda si afaan garagalanii si balleeysan jechu barnoonni kanarraa harkan yeroon keenya gabaabaadha isin asirratti daangessuuf hin dirqamne dhiifama naa godha Profeesar Muhammad Abbaa Jabalitti dabruudhaaf wanna amma Profeesar Muhammad Hassan Kaasaaran kun bal'aadha dhugaadha waan irraa dubbatamee dhumuu miti haa ta'uuti garuu warraaqsa bara 1974 san keessa Oromoon waan argate wayii tokko yoo jiraate maqaa dhoofnee gara gaaffii biraatti akka dabarruun barbaade kunis waa'ee Hailee Fidaati dubbii Dr. Hailee Fidaa yeroo sanii Profeesar amma kaasaa turanii dargiin hayyoota biyya alaatii galfatee warra kunoo akkuma isaan jedhan road map illee kenneef waa'ee sagantaa siyaasaa tolcheef illee booda eliminate godhe yookiin dhabamsiise waan kuni arratuu ta'ee ni danda'ama ture wanni akkasii kun kan jedhuun Profeesar Muhammad Abbaa Jabaliin gaafachuu barbaada. Arrawdu ta'ee danda'ama ka jedhu deebisuuf dammaqii uummataa wayita saniitiif kan ammaa laaluun hedduu barbaachisaadha yaayya. Dammaqiin uummata Oromoo zamana sanii laal zamana san nuti ka keessa baanee wanni ati dubbiftuu fi wanni keessa baatee qaamaan fiilingiin zamana sanii waan garagaraati san argachuu hin dandeettu buuka dubbiftee fi muuvii laalte. Zamana san maaltu ture beeytaa openly ummata Oromoo amma fakkeenyaaf an elementary school ture kilaasa keessatti Oromoo mammaa kan arrabsan homaa qaaniin qabuu ture wanni akkana Oromoo irratti dalaguun wayita san dammaqiin ummata keenyaallee hedduu laafaadha ammoo ummanni kun akka maalii siin jedha Oromoo tuffachuu Oromoo qaqqabu Oromoo ammoo akka nama tokkoon ta'iitiin laallama gizeessan Oromoollee jedhanii waaman zabana Hayila Sillaasee gaallaa jedhanii gaallaa Booranaa, gaallaa Jimmaa, gaallaa Arusii, gaallaa Harargee maalii jedhanii akkasitti Oromoo garagara kutanii psychologically akka Oromoon akka nama tokkooti uf hin laalu tokkoffaan san lammaffaan karaan hin turre zamana dargii fakkeenyaaf Baalee fi amma kutaa Arsii Kiblaagar jedhan kana karaan hin jiru haga ammaatu hin jiru ummatu magartee ollaa galu wal hin beekuu ture waan karaan hin jiru namni wal hin beekuu ummanni Oromoo akkasitti gargar kutamaa ture so namni yoo san wal hin beekuu ture maal argate ummanni keenya dargii irraa maal takkaa'u warraaqsa 1974 kanarraa maal argate yoo jenne tokkoffaa dammaqii Oromootti guddataa dhufe gaafii lafaa kun prominentii ture mareet raaraashuun kun namuu kanuma sirbuu ture tokkoffaan san lammaffaan ammootu warri alaagale wanni galeen kakka Hailee Fidaa fa'a dammaqii afaanii dammaqii consciousnessii Oromoo kana fidanii biyyattiin galan anama hiyyaadha Hailee Fidaa yoo san akka malee prominentii maqaan isaa kun beekama gaazexaa Addis Zaman jedhan kanarratti abdii qabaayu everyday katabaa waan san dubbisuuf abiyootaayii madrak jedha taayitiliin isaa waan san dubbisuuf asiin durallee dubbadheera waan kana namni otobisa Finfinnee ka'ee dhufusan karatti yaa'ee eeguu ture hadda Haileen maal katabe jedhanii dammaqii nama kennaa hedduu ol kaase akka Oromoon akka nama tokkooti uf laalu namni contributionii guddaa godhe tokko Hailee Fidaati. Kun ammoo uummata akka Baaruu Tumsaa nama hedduutu jira amma maqaa dha'uun barbaachisaa miti namni kennallee haga ta'e waan kana waan beeku Hailee Fidaa nama prominentii nama dammaqii Oromoo kara saayinsaawaa ta'e uummata ala baratee dammaqee hawaasa ibaallee argee akkatti addunyaan jiraattu argee biyyatti deebi'e waan ta'eef dammaqii kana gara saayinsaawaa ta'e nuti Oromoo uummata akkanaati seenaan keenya akkanaa akka namni gartee ancestry tokko claim godhu Oromoon
fakkeenyaaf Booranaaf Gujiin ummata tokko bar waggama haganaa dura gargar baane malee achiin dura ummata tokko Arsii fi Ituun Arsii fi Ala Arsii fi Noolee akka numarri uf duuba deebinee ancestry tokko kileem goonu kara saayinsaa ummata keenya akkasitti kadammayse contributionii guddaa ka qabu yoo san ummata alaa gale kan so waan hedduu Oromoon bu'aa irraa argatte bu'aa xiqqaa miti deemee wanni sun muumantii yoo san baddaa keessa turan fakkeenyaaf amma Jeneraal Waaqoo Guutuu baddaa ture yoo san 1960 akkasiin jalqabee muumantiin Finfinnee jiruufi muumantiin achi jiru sun walitti hidhaa qabaa ture waan kan namni hedduun waan beekunatti hin fakkaatu namni walii hidhu Haaji Adam Saaddoo turan Jeneraal Taaddasa Birruufaa wajjiin Maccaaf Tuulama wajjiin warra gaara jiru kana Elemoo Qilxuufaa Jaarraa Abbaa Gadaa Baale dhufee wayitawaa qofaa dholtu jara wajjiin ture so namni keenya bal'inaa wal arguun qabsaa'onni Oromoo walitti deebi'uu wal keessa deemuun logistics in information share gochuun wanni kun dammaqqiin amma sabboonummaa Oromoo jennee zamana ammaa haasofnu kun ruutiin isaa hiddi isaa gaafas irraa jalqabee jechuun dandeetta so warraaqsi 1974 seenaa qabsoo uummata Oromoo keessatti bakka guddaa qaba yaayya hedduu galatooma gaariidha Profeesar Muhammad Hassan mee gara keessanitti nufa waa'ee asirratti gaa waa'ee Dr. Hayilee Fidaatiin wal qabsiifnee onni kaafnu tokko waa'ee EPRP yookiin IHAPA fi Meeysooni jarri kun lachuu akka malee wal faallaa turanii walirratti duulaa turanii dargiin tokko qabatee kaan balleesse jalqaba Meeysoon qabatee EPRP irratti duulee waan jedhutu jira seenaa keessatti mee waa'ee kanarraa maal nu addeessitu iddoo kanarratti maalirraa barachuu danda'a amma namni keenya yeroo amma jirru kanatti maalirraa baranna waan wal dhabdee EPRP yeroo saniif Meeysooniif EPRP yeroo saniitii fi ka arra keessa jirru kana wanni wal fakkeessu maali laata? Hayilee iyyuu lafarraa balleessee ajjeesee dhaaba sanas diigee wanta ta'e sanarraa maal barachuu danda'ama arra haala ce'umsaa keessa jirra wanni wal dhabdee EPRP fi Meeysoon yeroo saniitiif arra waan argaa jirru wal fakkeessu maalimmoo irraa barachuu dandeenya? Kuni gaafii hedduu barbaachisaa gaafii bareeda yaayya Meeysoonii fi IHAPAan basically lolli jaraa warraaqsa Itoophiyaa kana ka fide waan lama gaafii lama jechuun hin dandama gaafiin to gaafii lafaa ka duratti kaafne san gaafiin lammaffaa ammoo gaafii sabaaf sablammii gaafii aadaa gaafii afaanii gaafii eenyummaa kuni lamaan sochiin barattoota Itoophiyaa san dura Haile Sillaaseen jiru wanni jarri kaasanii irraa haasa'aa turan wanni guddaan waan lamaan kana waan gaafii sabaaf sablammii kana mirga sabaaf sablammii mirga afaanii mirga aadaa mirga eenyummaa kan hedduu irraa katabu irraa haasa'uu turan so fast forward dargiin silxaana qabatee yoo jedhu bakka lamatti citaa dhufe dubbii bal'isanii keessa deemuu yoo barbaachisaa hin ta'in bakka lama citaa dhufe bakki lamaan kun maali? Ummata mirgi sabaaf sablammii eeggamuu qabaa namuu afaan isaatiin barachuu mirga qabaa aadaa isaa guddisuu mirga qabaa ummanni jedhu gara tokkotti as luuccahaa dhufe fakkeenyaaf Meeysoon keessa ijoolleen Oromoo hedduu jiranii jarri ammootu sabboontota Oromooti warri kibbaa kunillee haga tokko turanii jiran Meeysoon keessa walumaa galatti wanni jarri gaafiin jaraa mirga sabaaf sablammii ka jedhu kana mirgi sabaaf sablammii
kontekstii Itoophiyaa kana keessatti eeggamuu qabaa ka jedhu. Ihaappaan ammootu lamaanuu akka gara sooshaalistii achi waan dabanii fakkaatanii suni waan nama ajaa'ibsiisuu miti kabarii TPLFis akkasuma turan. Warri ihaappaa kun ammootu status quo kana tursiisuu warra fedhu jecha. Warra mootummaan Itoophiyaa isteetni jecha mangistiin yoo ta'e isteetni Itoophiyaa isteeta basically warra noorziiti warra abashoota afaan aadaan ishii ati ayyaanumaan kabajan kunu ayyaana warra olii ture. So warra kana preserve godhuu fedhu warra Ma'isooniin fa'a warra Hayilee Fidaa fa'a maalii kanniin shakkii ilaaluu jalqaban. So kana lamaaniin gargar bahaa jechaadha. So warra mirgi sabaaf sablammii eeggamuu qabaa namuu afaan isaatiin barachuu dubbachuu qaba warra jedhuuf lakki akkasii miti. Garuu jarri waan iba'aa sukkaara diddibanii dubbatan malee isteetni Itoophiyaa jedhan kuni akkaataan isii itti uumamteef akkaataan isii haga ammaa deemaa turte kuni preserve ta'uu qabaa. Isteetni kun isteeta kenna waan jedhu entitlement ummata itti dhagahamu jecha ihaappaa jechaan ummata akkasiitiin gargar citaa baate fakkeenyi sun ammaafis applicabiliidha yoo ati ilaaltu ammallee Itoophiyaan akkasumatti bakka lamatti politikaan Itoophiyaa gargar cite jechuu hin dandeettu. Tokko warra akka sabaaf lammiin fakkeessu irratti meenaa xiyyeeffadha waan yeroo saniif amma wal fakkeessu diskoorsii gaafas tureef irra jiru wal dura dhaabbannaallee waan amma itti deemaa jirru kana wajjiniin wal biratti hime. Duratti Dr. Muhammad maal jedhee Itoophiyaa tiqda yaalaminam dam Itoophiyaa tiqdam ka jedhu kan yaalaminam dam in kan waayuu dam baqannaa manfas Itoophiyaa tiqdam ka jedhu dhaadannoo dargii ture wanni kun amma. Itoophiyaa tiqdamii tana yoo keessa laaltu akka itti dhufe nama jecha san kooyin godhe afaan Amaaraatiin yoo hiikani miningiin isaa xiqqoo hin jijjiirame. Itoophiyaa tiqdam jechaan Itoophiyaa first akka jechaati afaan Ingilishii irraa gad hiikan. Afaan Amaaraatitti ma'anaan isaa xiqqoo waan ibaa seensiibaa namaa kenna garuu Itoophiyaa tiqdam jechuun iccitiin isaatu gizema sanuu warra sabaaf sablammii jedhu kana waan dura dhaabatanii jecha yoo mirgi sabaaf sablammii ka eeggamu ta'e Itoophiyaan hin baddi hagari farsaal waan ammaatiin ka wal fakkeessu kana anamma diqqaa ta'ee hin yaadadha waan kana yoo Ma'isoon fi sadad fa maaliin fa gizee san obboleeyyan ta'e gurguddoon Ma'isoon turan Ma'isoon akka Oromoo jedhamee waan fudhatamuuf. Wanni jiru maali secretii wal irra dalagan cuftu maaltu jira yoo Ma'isoon biyya qabate biyyi hin baddi waan jedhutu ture maaliif Ma'isoon tokkoffaa ummata barate wanni akkanaa kun duraan hin jiru Oromoo nama barate nama ufitti boonu maali kana Hayilee Fidaa fa waan kana fidanii biyyattiin galan nama ufiin boonu nama afaan Oromoo haasawu nama hin jira beeka jedhamee yaadamu keessa nama tokkoffaa nama wanni kun Oromoo pride hedduu waan dabale yoo jarri wanni jarri shakkii amma yeroo ammaa jiru kana gartee sabboontota Oromoo wajja shakkiitiin laalan maali haga feetee yoo ati waa dubbatte lakkeen abboo Itoophiyaan akka badduun barbaadullee yoo ati jette sin amanan hagar yaa farsaan wanni jedhamu sun waan gizee saniitiif waan amma deemu kana hedduu wal fakkeessa ownership isteetaati kun ammootu isteetni kun kenna waan jedhu gadi ba'anii dubbachuu maybe politically incorrect ta'uun ni mala afaaniin hin dubbatan malee isteetni kun kenna itti dhiisuu hin qabnu biyya tana nutu ijaare jarri gartee itti dhufanii malee dhamaa biyyummaan tunu tajaraatiin extremistiin jaraa warri gartee achi fiinxa ejjate dhamaa biyyuu tajaraatii miti hin dhufan malee akka waan kiraan biyya san keessa jirruu gartee meentaalitiin suni waan si ajaa'ibsu yaayyaa hin jijjiiramne ammallee akkasumatti jira waan ajaa'ibaati waan namni biraatee jarri ammallee qabatanii ta'anii jiran. Gaariidha mee amma gara guduunfuutti deemaa jirra yeroon waan ta'eef akkuma isinuu jechaa turtan isin lachuu dubbataa turtanii Profeesar Muhammad akka tasaatti sagantaa rakkoo teknikaarraa sarararraa dhabuu keenyatti hedduu gaddinaa barbaadne dhiyeessuuf ni tattaafanna.
sagantaa biraatiin yoo irra ta'uu baate jechuudha. Haa ta'uuti walitti waan kana cuunfuudhaaf warraaqsa 1974 keessatti Oromoon wanni argate akkuma jiru namoota hedduu jajjaboo qaroo hedduu akkuma Profeesar Mahammad Hassan reefuu dubbatan illee itti dhabe namoota qabsoo kana gadhaaban namoota akka Jeneraal Taaddasee Birruufaa namoota akka Abdullaahi Yusuf ka Hayilee Fidaa wajjiniin hojii jabaa hojjechaa turan fa'aa akkasumas akka Koloneel Hayiluu Raggaasaa fa'aa. Kuni lakkaa'ameen dhumu warri dargiin ajjeese haa ta'uuti immoo warraaqsa 74 saniin yoo xiqqaate Oromoon abbaa lafaa lafa isaarratti abbaa lafaa ta'uu danda'eera. Sirni fiwudaalaa irraa buqqa'ee ciiseenyummaa irraa bilisa ta'uu danda'uun waan tokko ture. Akkasumas akkuma reefuu isin lachuu jettan firiin yookiin sanyiin sabboonummaa Oromoodhaa yeroo jalqabaatiif habaqaaluu danda'e wayita sanatti addi bilisummaa Oromoo illee tibbuma sana keessa sochiin qabsoo bilisummaa Oromoo akka dhaaba siyaasaatti ijaaramuu jalqabuun sochiin maccaaftuu lamaarraa gara paartii siyaasaatti tarkaanfachuun sochiin jeneraal sochiin Oromoota Baaleedha yeroo sanatti bal'inaan geggeeffamaa ture. Maccaaftuu lama wajjiniin wal tumsuudhaan sabboonummaan Oromoodhaa bahaadhiyatti kaabaa kibbatti akka dagaagu taasisuu danda'uun. Kun hundi sirna dargii sana keessatti yoo xiqqaate sanyiin kun akka habaqaalu gochuu danda'eera. Injifannoo tokko. Sana booda 91tti immoo Oromoon akka Oromootti beekamuu fi naannoo daangaa qabaachuun beekamuun waan tokko ture. Har'a garuu bakka waan nu hanqate argachuudhaaf feezii dhumaarra geenyeerra jennutti of duuba sigigaachaa mul'achuu tokkotu jira kan jedhu irratti namoonni hedduu wal ta'u. Kana irratti isin maal jettu warraaqsota amma ammaa keessa dabarree dhufne kanaa fi har'a bakka jirru kana akkamitti madaaltu isa kanaan yoo xumurree gaarii na fakkaata. Gaafii lafaa irraa ka'ee xiqqoo san irra dubbadha yaayya. Gaafiin lafaa yeroo duraa waan deeme fakkaatee ture. Mareet laaraashuu wayita jedhee dargiin awaajiin lafa ka ummataati jedhanii awaajii baasanii achi booda lafa warra abbaa lafaarraa fudhatan kana hedduu isaa dargitu mekanaayis faarmi godhee qotachuu turan meeshaa raashaa irraa bituu turan fakkeenyaaf Arsii keessa Baale keessa Oromiyaa bakka adda addaatti lafa abbaa lafaa irraa fudhatan warra kibbaa lafa kibbaa kana keessa jaratu qotachuu ture. So gaafiin lafaa akka waan deebitee fakkaattee booda duuba deebite sunis ammaas warraaqsa kanaas kafide gara tokko warraaqsa ammaa kanas gaafii lafaa kana kan deebiin jechuun hin danda'ama. So harkaa ummata harkaa fudhatanii jechuu hin dandeetta. Waan deebi'e cufa dargiin akka amma duratti dubbanne san gaafa established taate waan geenii argame cufa ummata harkaa fudhatte. So gaafii lafaa malee gaafii gartee hin deebiin tokko biyya san keessa gaafii lafaa. Tokkoffaan san lammaffaani warraaqsi hin dhufa rakkina jira rakkinni warraaqsa fida gaafa Haile Sillaasee rakkina ture warraaqsa fide warraaqsa sana mootuu hin xalafame ammas rakkina ture zamana wayyaanee mootummaa kana itti mataa taatee oofuu turte rakkinni sun warraaqsa fide. Warraaqsi sun ammootu haga tokko deemee bu'aa argame nu jennu tokko amma ammootu deebinee akka waan duuba deebi'aa ruulee hin fakkaata. Wanni kun 1974 maaltu wal fakkeessa yoo jette jarri warri Habashaa kun mootummaa dhiyoo jiran mootummaa waan harkaa qabaachaa turaniif gaafasiis mataa ta'anii dargiillee yoo ta'uu baatan duubaa warri mudhanne hedduun warri manipuleet gochuu turan Mangistuu fa'a jaratan. So Mangistuu fa'a gaafa akka Hayilee Fidaa fa'a inni ajjeesu amma Mangistuun ofirraa ka'ee waan kana godhe natti hin fakkaatu garuu itti gaafatumma jalaa hin bayu. Gorsa jaraa qabaachuu turan Tafarii Bantii ajjeesu Hayilee Fidaa ajjeesu Amaan Mikaa'el Andoo ajjeesu booda ammootu 1970tti deemtee Atnaafuu Abaatee fa'allee nyaata. So gorsatu duuba jira. Amma illee waati ilaaltu waan akkasii kanatu jira. Duraan geenii argame kana haga tokko haga jabaatanitti cadhisuutu jira. Achi booda ammootu yoo jabaatan waan argame kana uummata harkaa fuudhuuf itti deemuun sun sadarkaa nama gaddisiisuun taarikni deebi'ee ammallee udumaaf agarru ta'uun isaa kun hedduu nama gaddisiisaa 74 akka ta'e kana
warraaqsa 74 fiduuf Oromoon qooda guddaa qabaachaa turte. Booda irratti ammoo kasaaraan guddaan deemee Oromoo irra gahe. Ammas qeerroon Oromoo warraaqsa Bardeen Gaddaa fiduu irratti qooda guddaa qabdi. Amma ammootu waan irra jirru numarruu ka agarru kana. Wanni Oromoo duuteef sun realize ta'ee mootummaa kana seef godhuun amma gaafiin guddaan mootummaa kana seef godhuun gaafasitti information gaafas qabnuun waggaaf walakkaan dura maybe barbaachisa amma in hindsight duuba yoo laallu sunillee gaafii keessatti seenaara jecha mootummaa kana seef godhuun maybe barbaachisaa hin turre waan jedhu shakkiin akkanaallee nama keessa seenu jirti maaliif gizee maraa namni kenna deejaavu hin du'aa warraaqsin dhufaa mootummaa hin garagalchaa yookaan mootummaa yoo reeqifte akka ammaa kana uf reform goonatte ahadii seenti garuu deebitee mootummaa manu beeynu san ta'a bashaa sanit deebiti amma sadarkaa san ammallee deebinee achi jirraa jechuun jira. Gaariidha galatoomaa Profeesar. Egaa akkuma isinuu jettan sagantaa kana xumuruudhaaf haalli amma keessa jiru dhugumatti yaaddessaadha. Wantoota baay'eedhaanis warraaqsa 74 sanaan akkatti wal fakkaatu kaafnee jirra. Haa ta'u malee wanni yeroo sanarraa amma adda godhu guddaan akkuma reefuu tuttuqamaa ture dammaqiinsi saba keenyaa irra sadarkaa guddaa irra ga'eera. Akka gaafa sanaa qaroo namoota keenyaa ajjeesanii uummanni callisee hafuu hin danda'u irra jechuudha. Yaalli ni jira, fedhiin ni jira, waan akkanaa kana ukkaamsuudhaaf irras. Haa ta'u malee barri akka bara 74 yookiin 91 sanii miti. Dammaqiinsi saba keenyaa irra sadarkaa tarkaanfii fedhe fudhachuu danda'u irra gaheera. Qaroowwan saba keenyaas uummata isaanii wajjiniin hariiroo gaarii qabanii barris bara salphaatti wal quba qabaachuun danda'amu. Carroota kanatti fayyadamuudhaan uummanni keenya bakka gaheerraa fuulduratti tarkaanfachuuf kufaatii baroota dabran mudate keessumattuu warraaqsa 74 ka irratti xiyyeeffanne kana irraa waan barannu adda addaa kana qabannee fuulduratti deemuudhaaf haala nu gargaaru keessa jirra. Haa ta'u arras challenge yookiin immoo gufuu baay'eetu jira. Kana asumaan haala kanaan yoo xumurre gaariidha jenna. Sagantaan egaa silaa bal'aadha. Garuu yeroo nu daangessee mata dureen kun akka malee mata duree bal'aadha. Dhiifaman gaafadhaa keessummoota koo lamaan yeroo gahaa olii kenninee gara fuulduraatti irraa dubbachuu dandeenya. Profeesar Muhammad Hassan rakkoo teknikaatiin sagantaa keenya keessaa dursanii ba'anillee Profeesar Muhammad Abbaa Jabal Xaahiroo sagantaa kana waliin xumurree hedduu galatooma. Daawwattoonni keenyas sagantaa kana waan nu wajjin turuudhaan hordoftaniif hedduu galatooma. Sagantaa itti aanu walitti deebinaa nagaatti. Galatooma nagaa.